Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu Obboleeyyan kiyya qaalii Ergaa tana share naa godhaatii Kamaal biraan naaf gahaa. Imaam Al-Jawzii obboleeyyan kiyya seenaa ajaa'ibaa takka nuuf odeeysan duba. Gaaf tokko osoonii fi namni hajjaa jiru hajjii osoo raawwachaa jiranii gariin osoo Ka'abaa xawaafaa jiru gariin immoo bishaan Zamzam dhugee gartee Rabbii isaa kadhachaa jiru osoonii fi gartee manaasikul hajjiin raawwatamaa jiru Hajjiin guddoon arkaana Islaamarraa taate tun osoo dalagamaa jiruu, gartee A'raabiin gurbaan baadiyarraa dhufe tokko bishaan Zamzam keessatti sagaraa bahe duba. Keessa ficcaanee achumaanuu sagaraa bahe duba. Hogganii fi gartee namuu tumee, namuu dhawee ka itti dhiyaatu harkaan kaan miilaan hogga tuman booda gaafataniin duba. Maaliif raawwatte? Maaliif bishaan Zamzam keessa ficcaantee sagaraa baate jennaan, akka gartee dhaloonni na booda dhufu kuni na haasawuuf Akka gartee maqaan kiyya dubbatamuufi jee duba nama yeroo duraatiif bishaan zamzam keessatti sagaraa fudhate ja'anii akka na dubbataniifi jee duba. Ni beekha a'raabiin gurbaan baadiyarraa dhufe kun bishaan zamzam akka kabajaa qabu akka namnillee kabaju ni beekha duba. Akkuma ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akka itti nu ajajee akka kabajnullee gartee hogganiif isa dhuyne du'aayin akka qeebalamtu ni beekha dure duba. Tanaafi maal jaan ulamaa'in hogganifi bishaan zamzam qaamalle itti dhiqattu yoonifi bakka qulqulluttillee qaama dhiqatte gaariidha. Hogga dhiqatte booda bishaan san fuutee bakka qulqulluu gad naquun gaariidha jaan bishaan zamzam waan kabajaa qabuuf. A'raabiin kun ni beeka ture. Tanaaf akka namni nu dubbatuuf jechaan kana godhee jee duba. Obboleessa keenya Kamaal. Yoonifi gartee beekamuudhaaf jecha akkas ka gootu taate ajandaa uumtee namuu na jalaa haa fuudhu jettee mana Rabbii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kabaje ka gartee mujrimni hundinuu bakka san dhaqee Rabbii isaa wajjin araaramu Rabbii isaa wajjin gartee dilii isaatis Rabbiin akka araaramuuf Rabbii isaa kadhatu bootaa kabajamtuu gartee ati Rabbiin sii laaffise achi si geesse mu'minni meeqa gartee achi dhaabbachuudhaaf kajeelu san keessatti bakka Rabbiin kabaje san kabajaa irraa fuudhuufi moo moo gartee dalagaan ati dalayde kun Rabbiin dhugumaan ni jaalate jettee itti amanteeti moo moo obboleessa kiyya maal itti barbaadde? Akkuma gartee nuti hundinuu beeynu dilii dalaguun hin barbaachisu, diliinis bootaa filatti duba. Namni tokko yoonii fi beekaadhaan gartee dilii takka jahran dirree baasee dhaaddannaaf agarsiifachuuf yoo kan dalagu taate millaa islaamarraahuu ni baha jaan. Maaliif jennaan dilii sanitti dhaaddachuun suni nama dilii san haraam godhe sanitti falmachuu takkaahuu gartee xiqqeessuu ajaja san fakkaatti duba. Mana Rabbiin kabaje ati gartee dalagaa kanaanin kabaja irraa fuudha moo maali wanni itti barbaadde? Manni gartee kabajamaadha. Qureeyshiin gaafa gartee caamul fiil bara ergamaan Rabbii dhalatan san Hoggani fi ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam bara isaan dhalatan san keessa Qureeshiin hoggani fi Ka'baa jiisuudhaaf lolli itti isaan isaanitti duulu maal jedhe duba akka Abu Xaalibii fi gartee gurguddaan Qureeshii maal jedhaniin lilbeeyti rabbun yaxmii deem akka feete Ka'baa hin diigin siin jenne yooniin diiga jetti deemmee si laallaawu lilbeeyti rabbun yaxmiihi Manni kuni Rabbi isa tiiysuu qabaatii deem si laalla ja'anii akkasitti Rabbiin asaaxiirul abaabiil itti ergee Rabbiin akkasitti halaakame duba. Manni mana Rabbiiti. Rabbiitu ulfeessee kabajaatti godhe. Rabbiitu gartee tiiyfatasi. Obboleessa kiyya. Towbadhu gama Rabbiitis deebi'i waan goote kanaras irraa kaasi ergaan tiyya gabaabduun tanuma obboleeyyan kiyya. Isinis share naa godhaa duba. Ergaan isaa qabu tanuma duba. Rabbii kee sodaadhu. Rabbii kee ka si uume san yoo beekkaan dalagu jiraattes Rabbi sodaadhu. Arraba nama arrabsitu sanis dhiisi. Gartee yoo dandeesse kheyrii dabarsi, yoo dandeesse hamturraa nama dhoorki, maalayaa'ni irraa hillee obboleessa kiyya. Ani gartee amma nasiihaan sii dhaamaa jira obboleessa kiyya. Rabbii si uume san sodaadhu. Gartee Rabbii gartee si kabajee bakka kabajamtuu si geesse sanirraa qaanfadhuun siin ja'a. Akkasuma immoo ergaan tiyya ta biraa. Yaa obboleeyyan kiyya hogganii fi gartee dalagaa takka agartan laayikii fi sheer wal jalaa godhuun dura Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni jaalataahi ja'aati ilaala. Ani namni na aarse nama gartee laayik godhee sheer godhee gartee badii irratti nama jeelomsu kanaatu na aarsa. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam gartee irraa nu dhoorka dalagaa akkanaa. Ergamaa Rabbi irraa is haa qaanfannu, dalagaan teenya ergamaa Rabbi irra fidamti, nu hundinuu khayrii sheer haa goonu. Ergaa tana akkuma isaan gartee taan share godhanitti atis share godhi obboleessa kiyya biraan naa gahi. Rabbiin gartee warra toltu walii dhaamu Rabbi nu haa godhu. Gama Rabbi Rabbi nu haa deebisu. Obboleessa kiyya, qalbi Rabbi si haa kennu, gama Rabbi Rabbi si haa deebisuun ja'a. Waan biraan jiru, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Yaa obboleeyyan kiyya, waan takkaa ijji koo hin argine har'a arge jechuudha. Wanti kun Riyaadiin keessatti ta'e jechuudha. Biyya Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam, dachee Rasuulaa, dachee eebbifamtu, dachee kabajaa qabdu, kan aalamni hundi wal gahee asitti Rabbii isaa kadhatee umraa godhee hajji eegalu jechuudha. Jara keenya, an Riyaadiin katamaan jira. Har'a yeroo asirii araba kootiin gadi hin ba'aa jiraan jeeni. Laa, gadi hin bahin naan jette. Arabni koo gadi hin bahin naan jedhe, inni mana jiru. Iddee biroo jira inni itti dawwaleeti. Maali jennaan, lakki, gadi hin bahin naan jedhe. Natti muulee dide. Bahi, kun maal jedha, kun hojii natti immoo moodheetin bicuutii ookii fudhe yeroon gabba'u, jara keenya, wallaahi dubartiin qalama ofiitti dibdee jechuudha, qalama bineensa fokkaatti kan jara fiilmii hojjetu sana. Dhiirri immoo pilaastika ofitti kaa'anii fakkii jaarsaa jechuudha ofitti kaa'anii, akkuma isin argaa jirtan kan ni yaa'an jechuudha katamaa kana keessa jechuudha. Laale, inni kaan akkana yaa'an, inni kaan akkana yaa'an, maal moo rukutaa deeman. Kaan fa'i siidaa jechuudha, akka siidaa namaa godhee, lafee godhee fuuldura qabee adeema. Akka dur jechuudha, yeroo jechuudha zabana durii, yeroo zabana amsaa sana jechuudha. Kaafirree ulee kana qabaa deemtu sana akkas fakkaatan. Kaan uffata ofitti kaa'eeti, ijoolleen daa'imni yeroo argite haadha harkaa bahuuf kaate jechuudha, sodaattee baqattee jechuudha. Kaan muka kan haadhatti inni hin baqata, hin kukkufa jechuudha ijoolleen. Wallaahi, dhugaa rabbiyan achuma ilaaleeti jiruu addunyaa kanarraa gale jechuudha. Aboo yaa rabbii tiyya. Kan hin fiilmiidhaan argin ijaan na agarsiiftee, qiyaamaa samaa irraa gad harcee jedheetuman dhiisee ol deebi'e manatti jechuudha. Wallaahi billah. Waman jedhu wallaale kalas. Maaltu dhufuu jira, yaa obboleeyyan kiyya? Yaa obboleeyyan kiyya. Yaa rabbati, qiyaamuma isaa nutti hin buusin ati. Waa hedduu argaa jirra immoo. Gara fuulduraatti immoo maaltu nu dhufuu deema? Wallaahi ani biyya Arabaa kana keessa ta'een kun ta'uun baay'ee na gaddisiise jechuudha. Wallaahi baay'ee na gaddisiise. Akkamitti? Isa fuulduraa akkeessaara immoo, isa dhufee darbe wayii akkeessaara immoo naa galuu dide wallaahi. Kaan ijaaba kaa'atee, ijaaba kanarraan marayaa kaa'ateeti, laal, bineensa fokkaataa deeman, harka faffacaasaa deeman, harka jaraa kanatti immoo jechuudha waan dhedheeraa wayii kakaatanii jechuudha. Kaan caammaa dhedheeraa wayii kaa'atee yaa. Akkasii obboleeyyan kiyya, Rabbiin najaa nu haa baasu. Wallaahi jiruu addunyaan kun natti hadhoofte, dhugaa rabbii, yeroon kana arguan. Kaan a'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim jedhee bira darba. Kaan immoo kolfee bira darba jechuudha sanuma keessa waramni. Ija babaasaa deema ilaa.